Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa godaansa seenaa hijiraaf jecha bakka biyya isaanii irraa bahanii Madiinatal Munawwaraa galan. Awwalu maa dakhalahaa dakhalahaa min jihati al-Qubaa min jihati diyaari banii Amri bin Awf min al-Khazraj. ودخل مع صاحبه في الدنيا والآخرة مع أبي بكر الصديق رضي الله عنه. رفني سينا بعدما اشتد الضحى، يعني قبل الظهر، واستقبله أهل قباء في مستظل كلثوم بن الهدم في حديقته. كلثوم بن هدمي حديقة إساكي ستي وكين إدو مسنوت ميرا إساكي ستي رسول ربي صلى الله عليه وسلم سمة. warri Qubaa'a warri Madiinaa achi dura Nabi Muhammadin hedduun isaanii waan hin arginiif Abaa Bakrii fi Nabi Muhammadin adda wallaalan. Warri Qubaa'i Abii Bakrii Nabi Muhammadiin sehee itti jigee dhungate. Li'annahu Abaa Bakri xiqqo arrii qaba Rasuula Rabbii irra. Lammaffaa dugdaan xiqqo akkana gad jedha Abaa Bakri. Manguddoo fakkaata Nabi Muhammad irra Abaa Bakri Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaa. Warri Madiinaa Nabi Muhammadii fi Abaa Bakri huccuun isaan uffatanillee uffata wal fakkaatu adaadii uffatanii wa Rasuulullaahi yajlis Nabi Muhammad taa'u jiran gaaddisa jala. Osoo Nabi Muhammad gaaddisa jala taa'an min shiddati tawaadu'ihi of gadi qabu isaanii irraa Muhammad anaa namaan dubbifne hin jenne of ol fuudhanii ofitti of hin garsiifne cal'isaniituma ta'an haga namni Abaa Bakriin dubbisu. Boodarra muka timiraa jala Rasuulli Rabbii taa'u jiranirraa gaaddifni deeme. Aduun Nabi Muhammaditti baate. Wayita kan Abaa Bakri Siddiiq fa'akhadha ridaa'ahu ridaa'a yookiin uffata ofirra uffatee jiru waan akka fooxaa ofirraa fuudhee Rasuula Rabbii irra akka xilaatitti irra qabe. Gaaddifni Nabi Muhammadii Abaa Bakri goonaan warri Madiinaa ahaa ka taa'u kana Muhammad jedhanii ganaa Rasuula Rabbiitti jiganii dhungatan. Sallallahu alaihi wasallam huccuu namarraa adda isa baaftu hin qabu. Teessoo namarraa adda isa gootu hin qabu. Ummata aadaa ummata wajjin jiraatu kanaan wal fakkaatanii jiraatan. Hattaa anna a'raabiyyan dakhala masjidahu gaaf tokko tiifataan biyya baadiyaa tokko dhufee gaala ala ciibsee Nabi Muhammadii fi sahaabaa masjida keessa tataa'u jiranitti ol seene. Faqaal ayyukum Muhammad isin keessaa Muhammad kami jennaan in wallaale bar. Osoo huccuu addaa qabaatanii osoo teessoo addaa qabaatanii ni beekan ture. Garuu teessoo addaa ol mul'atu akka miskiinaatti deeman akka miskiinaatti taa'an salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi of gadi qaburraa. Isin keessaa Muhammad kami jedhanii jedhee gaafannaan qaaluu lahu haadha al-abyadu al-muttaki adii ciisee irkataa jiru kana jedhanii achii bira gattaa'ee yaa Rasuulallah jedhee gaafii isaan gaafate. Dubbii kanarraa wanni ati hubattu portokoolaa fi uffata gubbaatii miti kan namarraa adda si godhuu qabu. Sa'aatii jijjiiruu fi jaakkeettiif surree bifa gargaraatiin godhachuu miti seenaan ka dalagamuun. Kaani kaan nyaattee jaakkeettiif surree kee guutuu ni miti seenaan ka dalagamuun. Ashaaraa keeti, hojii keeti, amala bareedaa kee, faana bareedduu dhaloota keessa keettee duniyarraa deemutu ilma namaarraa adda si godhuu qaba. Nama namni uffata isaatiin isa beeku osoo hin taane nama namni gocha babbareedaa seenaa bareedduun isa beeku ta'i. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Gadaa jaahiliyyaatiin jaarraa dheeraa salphate ummata duubatti hafe addunyaan kun tuffate Rabbiin izzaa islaamaatiin gubbaarra nu baafate izzaa yoom uffannaadhaaf tolfannaatti rarraate. Dubbii jajjabduu dubbate gaafiinsaa sun arsinaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaatiin.